Ta fuudhu sun meerkurii fincaanti. Mataa isaatiif bar kun ka dalagatu mataa isaatiif malee isiif miti bar. Akkas. Yamrishinna ati haa dhugaa abbaan taamiyyoo haa niiraa qabu feeta. Miyyoo kanuma niiraan qabneen fadhaa. Ay, akkas osoo hin ta'in gaa yoo dhugaa ta'e beetii wanni kun tis hin jiru. Lappa. Na rakkaat ambar makiinaa waliin godhu ijoollee magaalaa. Ijoollee magaalaa. Jaarsaa Jechuun ka dalagatu yoo jette tamamani beetii. Hin dhageenye. Goommana nyaattee irratti jaarsaa wajjin. Niiraa jette, niiraa mokoroniif paastaan isin ajjeese. Ijoolleen magaalaa baala baala nyaattee irratti niiraa jettee jaarsa nan fariirsitu. Itti himi. Itti himi. Dhagee gurbaa kana nurraa dhisiisi, gogaan keenya kanuma godhata, miyyoo teenya na dhageenaa feetii wajjin haasawaati. Ruuti, itti himi. Ati ammoo nurraa obsee anaaf ruutii walitti hin dhiistu, ati maal taasisa? Obsuu hin dandeessu? Dhalaan see michoota dhiira itti haasaadhaa? Ee, itti naaf hayyoo. Itti haasaadhu, Ruuti, itti haasaadhu. Dhiifama. Anaaf baalage. Xuraa beetiin jeenaa yaa usii taa'e. Ayyee, kadhalaa seenaa balleessa. Okay, thank you yaa. Kanumaa yoo kanumaanuu yoo obsteewu. Miyyoo teenya ijji si dhageessi. Miyyoo teenya hin yaadin, na dhagee. Hayyee, abshir. Ee, haa ilmi dhiiraa takka yoo yaani maallaqa guddaan jenne bar, namni dura dursoo ka if dandeetutu ka nama lammataa danda'ami numaa dalagatu. Dalagaa mataa waatu. Si galee san boodoo addunyaa tana sii fida malee wayi isiin si fiddi. Taffu taffu waliin jennee finna. Amma walii galuu jiran. Saniifuu an saniin joo deema narraan baafne seetuma akkanatti qaalichi kun babababababa irra laalii. Akkana jetti. Akkana jetti. Kuni. No, haasaa keetiitu barra akkasii beektee ati egaa Bakka, kan hin kunoo fadhu jette, kan hin fadhu nama niiraa qabu jette. Beektee namni niiraa qabu gaa ammaan tana kan namni faa waa takka hin qabne kan niiraa qabu jira beektee gaa. Itti himi. Itti himi. Kan dhiiraa qabu kaamalan qabu. Waa halkan irraa si caqafu kana maal gootaa noo akkatti yoo si dhaabu Maal gootaa noo, aboo miyyoottudha, aboo barruutiinaa ijoolleen magaalaa. Ayyee, isaanuu nu ta bareedina qabdu ta amala hin qabne nu danda'anii hojii jiraatutti hin jiranii, maal rakkoo qabu? Maal rakkoo qabu? Wal dandeenya, nu lachuutu waliif dandeenya. Maal rakkoo Ulee qabu? hojii si fuunare. Ulee hojii. Cichi kabbaadha. Zabana kam keessa jirtatu ulee? Zabana kam zabanni ulee? Duuba hoo ni No, dandeenya by the way, amalli naman gallakkisu ka beekuu qabdu. Laal, haa dalagatu maa huliin dalagane miyyoo si baqa siif haa fadhu likitti ka qabuun si haa gargaaru. Ruutiin Ati na rakkate. dalagannaan inni dalagannaan wajji jiraatuu ni dandeessa. Garuu inni likki si haa fadhu, siif haa yaadu. By the way, guyyaa irraa ni Aboo Ruutiin jijjiirama. bar ijoolleen magaalaa. Yaada. Wajji guddatuun haalma jiru beeyte, namni hundinuu bar dalagatee tarkataa, so nama yaada bareedaa, nama sammuu dalaguun fadha malee meeraa qabaatee akkas taanaan dullachaa abbaa kiyyaa ol bar tujaara meeqaa jira. Miyyoo, ati bareedduudha, si guutee jira akkas taanaan. Sii guute, himiif, himiif. Wallaahi guutee jira, garuu maalitti goota wajji deemuufuu ni qaanfattaasa. Itti himiin. Itti himiin. Itti himiin. Amma miyyoo teenyati dhugumatti haasawni ati haasawuu jirtu kun dhuguma ta'eeti, mee ammaan tanaatu ati friendiin kee kanuma kiishni duwwaatii dhuguma kee yaa miyyoo teenya. Wallaahi Yaa miyyoo teenya gin dhugaa an haasawuu siif mee. An abbaa kiyyaanin si kakadha. Wallaahi an tujjaara an qabaadheetu hin beeku, an ka duraanuu miskiina, bakka an nama ni jiraami, bakka an maal an harkaa fi miila ni qaba, dalagatuu ni danda'a. Dirqama isa Warri magaalaa onnee irraa haasaa gisee haasaa onnee irraa kalbu bakka. Ay. Miyyoo maal taateen? Hai. Hayyee, miyyoo teenya si amaneetiin jira taate. Waa. Tamaaman goonaan Ruuti. Maamaa. Jaalalli ነው። ከሀብት በላይ ነው። ፍቅር ከሀብት በላይ ነው። ወላሂ by the way በጣም ብዙ ነገር ማለት መኖር ትችላለህ። ምንም ችግር የለውም እኮ፣ ዛሬ ብቻ አይደለም ነገም መቀየር Reality. Waan dazzoo maal ni beektaa? Akka dhalaan guutuun dhiira maallaqa qabdu feetu dhiirsi guutuun misikiriidha. Namni hin feene, by the way, qarshii namni hin feene hin jiru. An qarshii hin fadhu hin jenne, miyyoo dhageeffadhu siif hima. Miyyoo dhagaye. Qarshii namni hundinuu ni fadha. Garuu dirqama dullacha heerumee isaa wajjii qaanfadhee karaa deemuu hangan sodaadhutti mana keessa taa'ee inni an ashkaraa bar, baqa mana keessatti niin ta'a, waan hin fadhe niin nyaadha. Kaniin uffadhee huccuu bareedaa naa bitee eessattiin uffadhee deemoo saayiboota kiyya bira gaafan deemu Niitii xixiqqoon babbareedduun, niitii xixiqqoon babbareedduun gisee dullattii fuudhu inni nu tuffanne, inni nu nutti qaanfanneeti, maaliif itti fi Baay'ee wanni kun yeroo hedduu dhalaa irratti malee dhiirri akkas hin godhu. Matorraa dhibbarraa nama Dhibbarraa dhibbatti. 100%. Nama shan minaamin. Zabana ammaa kana faa. Malee. 100% ruutiin ijoollee magaalaati. Haasawaa keeti. Kun ati duraanuu dubbiin tiyya si Na tala. rakkaatee jirta ruutiin. Ruutii ati na rakkaatee jirtaan ijoollee magaalaatiin ni dandeeysaan. Amma urjiin maali? Wanni ishiin irratti ibsitu. አናሲ ፉዳ ወላይ ቆይ አይደለም። በዚህ አጋጣሚ if you want ማለት ነው ni jira. Bareedduu tiyya, ani fi kiyyaa keen akkasi harkadhee hin jiru, maallaqa san harkadhee bakka sanuu gahuufu akkana laffaatii yoo xiqqaate yoo na dhadhabe ta faamilii tiyyaatiin malee san jeetiin ilaa ammaa biyya tana taa'u jira malee yoo dullacha ta'e ani bar bareedduu tanaa bar kafadhe gabbuusuun hin danda'a. Walaakin gin ifii kiyyaan Eessaa yoo gabbuusti? na dhadhabe faamilii tiyyaan bakka san gahuu qabarratti. Eessaa gabbuusti kun? Ishee zammee nurraa osati qaalicha qoroffee usii taa'e. Dullo eessaa gabbuufta? Dulloon hin fakkaadha mee lawwaan hin fakkaadha. Jechuun gabbuusuu tana baandiraadha. Mee malaa bareedina kana. Namni bisee namaa bu'u eessa jira? Hin jiru namni bisee namaa bu'u. Mee nurraa osati maaliif quba qabdaa miti? Ati ammas dhalaa taate ammas bakka kanatti. Dhalaa osoo ta'in gabbuusaan maal eessaa bu'u? አንዲፈም እሺ ዮኒን ይቅርታ እሺ annama ይቅርታ an jechuun nama dhalaa teenya hedduun fadha, hedduun kabaja an እንደዚህ እንትን ማለት siin fadhaa miyyoo teenya. Miyyoo teenyaanis akka maleen si fadhaasoo jira bar miyyoo teenya maal taate narraa naareen kaa bareedduu tiyya. Sirraa naaruu bar. Ruuti rakkoon qabu akkuma ishiin beektutti galchiif namaatu nama barsiifata, nama ifiin barsiifatte malee firraa ittiin oofan. Sammee kiyyan sodaatin, an abbaa fedhee hojii nama haasoo danda'u. Daran akkana haasoo siin na barsiise, akka nama hundaa hojii haasoo danda'u. Si na barsiiste akka takka irratti. Isa rakkoon qabu garuu amma nama akka ruutii kana Sochii si hojii haasawan. Nama akka ruutii kana amma hojii haasoo qabdan because maaliif muuxannoo dira takka irraa fudhatu ijoollee magaalaati. Isaan hunda ganaa hojii haasoo hin ganaa qo'aa. Wanni biicuun natti agartutu nama digirii sadiifaa qabdi. Wow. Accounting Gubbatti si fayyaa barattee jirti, maal barattee jirti, qaraatii galgalaa qaraatii ganamaa qaraati. Isin immoo qaallicha naan jechuu kanuma qaraateeti. Zammee hireedha Namticha kun dulla. nasiiba. Nasiibni Naan jechuun har'a naarratti qaraati. qaraatii qaraasuu jiru. By the way ዘማን listen, like እንደዚህ ማለት በቃ Akkana dhagahamu godhin ammaan. Amma guyyaa kiyya narraa kaayin nagaan rahaa godhaa dhufe narraan badhe. Miyyoo teenya nuti si feena hedduu takka miyyoo bareedduu akka Harargeetti dhaggeeffadhu, miyyoo teenya dhaggeeffadhu, qashtii teenya bissii. Hin goggoratin zammeeti. Bissii teenya afichoo gaawwaye. Abichoo meena irraa dubbadhatte ruutiin aannan. Hayyee goyduu teenya mee haaseeme maal jetti? Miyyoo wallaahi maashaallah hedduu bareeddaa hedduu takka. Galatoomee, atis hedduu bareeddu. 100% wallaahi haaliqni kanarra si haa kennu. So just Isaa kana bareeddu. gaafa taphaa namni just ለእንትን ነው ለብሽሽቅ ነው። So በቃ ni jiraame በቃ ምንም ነገር እንትን ቢል እንትን አትበሉ፣ አትናደጅ እሺ። Na rakkaa bakka warri magaalaa. Wanta akkanaarree bareedduu tiyya yaa miyyoo teenya akkamitti sitti Nutilleen akka nurraa aartu hin feenu ወይ maaliif haa akkamitti aartu? Anilleen abadan sirraa. Na rakkaati biyyootu na rakkaa jirti. Ruutiin haasa'e. Siin fadha እሺ ሟ gift meeti gift ስጭልኝ። Furaadhu jaara lakkisee namni sii kan urjii si gaalini. ስጭልኝ giiftii kaammas kannitu abaaboo takka illee yoo taate saayibatiyyaa si kanne an isaan qabu. Ara rakkoon qabu abaaboo takkeete. የኔ ማር። Fudhadhu. Fudhadhu amshir. Thank you, galatoomaa yaa. Jaalala isaan Urjii teenya. By the way akka dhugaatti urjiidha. በጣም ይኸው ijni keeni bareeda ይሄ ነገር ያምራል። እውነት የምሬን ነው። በጣም ታምሪያለሽ። እሺ ካሊቅኒ ሞ ሰጠችሽ miyyoon tiyya si feetee jirti. Ruzaayee galatama. Amshir amshir. Maaruyyee, thank you. Ruutii gadhaafi hedduu nama irratti hin faarsin. Ainiin faarsa dhalaa teenyaa mi'aaboo dhalaan teenya baritti hanqata. Ee wallaahi. ለዘማኖ ስጩ በእግዚአብሔር። Dhalaaleen teenya hedduu hedduu wannidha. Garaa nama nyaata. በጣም እውነት an silaa dandee wallaahi dhalaa teenya hundaa'u sabaasabadhee wallaahi shaashaa godhe hedduu tasnaanjaa በጣም ነው an dhalaa hedduun fadha. ጎበዝ። Nabbaate. Nabbaatee. Maal ta'uu? Ati dhalaa takka fedhuu dandeessaan dhalaaleen fadhaa bara. Oh, dhalaalee. Ati wanni feta afooshaa. Waan biraa keessa dannaqirree. Micoon si bira jirtu sun dubraami? Dubree. Safti bala damo gizee hunda. Ala dubrummaa yoom qabdaa isin jechuu jira yoom yoom? ከሰኞ እስከ ዓርብ dubrummaa. Jumma irraa hanga kamisa. Lakki isin irraa hanga kamisaa qabdi jechuudha. Samash akkas qabdi. San booda hin qabdu. Dubrummaa ay yeroo biraatillee ni qabdi. Barnoo didde guyyuma namni. አንቺ እኔ ጌም ስጮት ትሰጫለሽ፣ አስቀምጪ ሁላ ትሰጪዋለሽ እንዴ? እሱ እኮ በጣም ብዙ ሰው ይሰጠዋል። ያምሻል። እኔ ጌም ስጮት ባሰጪ። Nafeete. በጣም ማርያም በጣም arguttiin jira bir. Jaarsa qaba, jaartii qaba no. Ishi booda maaltu dubbachuun si garee kan? Barmiyyoon massaxamtee akkana jettee si ilaalu jirti koo isin agarsiisa wallaahi. Nafeete? Way laal laal qoy. Nafeete. Laal silkii ishiidha. በእግዚአብሔር። Nafeete jirti. Nafeetee jirte. Zammee koo. Wallahi fadhamaadha kun. Likitti nama si harkeef si fadhaa bar. Yes, ammas gaaruuti an hariifa gaa an hariifa bar an bar. Way likitti. An nama damaa ami. Ani miti bar miyyoon teetilleen akkasuma miyyoo teemee yoo asirra jirte nagee akkami miyyoo teenya dumaashee. Waaw, barsii gala ati bar nama dafee si galu hariifa. Maali ni beektaa ruutina wanni adda na godhu an ijoollee magaalaati an nama hariifa. Baadiyyaa keessatti hin dhaladhe, bakka hunda ni beeka, magaalaas nan beeka. ከማንም ጋር መኖር እችላለሁ። Creativity አለኝ። Kalaqa qaba. መዝናናት እችላለሁ። Nama bohaaruu danda'u, nama jaalatu, nama respect nama godhu, gabaree miti, dayyuusaa miti, alqanaam hin hinaafa. Ammas በጣም እውነት። nama hunda jaalachuutti naman. Amma fakkeenyaaf urjiin ስለወደድኩ sin jibbayyee nama amanuu miti. በጣም positive ነኝ። አረ ሁሉን ራሱ በአንድ አይነት ነው የምታየው። Ani yeroo Ani nama ilaalcha positiveaatiin ilaala. Amma nama dadayyuusa hedduu jira. Waan inni urjii wajjin taphadhee urjii jaaladhu qofaaf akkan si jibbuu qabutti nama amanuu jira. Ka miidiyaa fayyadamu. Dhiira dayyuusa hedduu jira. Ani nama akkasii ani I have too smart man. Ani smart. Nama nin jaaladhaniin kabaja wajjin bohaara. ሰው ሲያድግልኝ በጣም ደስ ይለኛል። Keessattuu faa namni kiyya sadarkaa xiqqishaa tokko yoo akkana fooyya'ee agare በጣም ደስ ይለኛል፣ ይመቸኛል። Ammas more jaalala isaaf qabu ni dabala. እውነት ነው እውነት። እና ርቀናል jaalalaan fagaachuu qabaa namni wal fadhuu qabaa akkasi. እውነት አዎ እውነት በጣም by the way ለእንደዚህ አይነት ሰው እኮ በቃ የራሱን አይነት ሰው ነው የሚያገኘው። ለዛ አለመቅናት ራሱ ትልቅ እንትን እኮ ነው እውነት። ስጦታ ነው። በጣም የለም እኮ namni kanaan jiru bar yeroo hedduu ማለት አሁን yoo qaadhimaa qabaatte even akkana dhalaa wajji akkanatti ni haasa'uu dhiisiti. ኧረ ni beeynaame haya. Urjiin irra bareeddee jirtiin garuu ruuti. Urjiin irra hedduu bareeddee jirtiin. እንዴ arreefun tana sin jeetiin ture bar hedduu wallaahi hedduu takka. Rakkoon tiyya bar waa dafee yaadachuu dhabu ni irraanfadhaa bar. Nuti ni bareeddii jennee jirra. Ishiin illee narraan tana. Urjiin ifaa dhugaa sanis ifaa dhugaa bar kalara manaatiin nu rabbashee bar. Way ifaa dhugaa zammaanoo dadhabee meeqa waliin kaagaa. Ifaa dhugaa lallagaarutti akkanuma inni bareedda nama jechuun በጣም ይከብዳል እኮ።